abbaa mana galatee burqaa erebes ma'awaan inni haasa'e dhageessanitu seefuu irratti galgala dhiyaatee ture tokko tokkoon zarrazzaraa ture ay galatee rabbuumti haqa kee haa baasu malee nagaa waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u bakka jiraattan magaarra keessan darbaa jiraadha utaalloon naqabee jira sagaleen kiyya egaa abbaa mana galatee inni duraanii jechuudha waan isin ajaa'ibu abbaa ijoollee sadiiti ijoollee sadii qabaa jechuudha isheen erga addaan baane yoom jettee inni immoo ijoollee sadii yoom horate waan nama ajaa'ibudha erga walii falmii jalqabne waggaa 7dha ishee faan immoo gara waggaa 10 jiraanneerra maan walitti waggaa 17dha moo ani gara qabee hirreeguna walla garuu askeetti wanti na ajaa'ibe inni abbaa ijoollee sadii ta'uu isaa na ajaa'ibe yoom addaan bahaniitu ijoollee sadii godhate yoom fuudhe yoom isheenoo waggaa tokko asidha kananii hundumayyuu dhiisee manatti ol deebi'ee galee jette hammasuma kanatti immoo duruma fuudhee jira kan jedhu gaaffiidhuma natti ta'e anoo dhugaa waaqa interviiyuun isaanii immoo siruma gaaffii galateen gaafattee fi iyyannoo galateen gaafattee fi inni deebisu suluma waliin argu waaqa akkamitti akka inni mataa ishii dhadha'ee waan gaafatame haa cabarabbaru anam beeku dhugaa inna maal jedhee mana 11 kan jette keessaa sobadha kuni jedhe kana hunda hin qabdusi hin qabnusi jedhe waan hundumtuu ragaadhaan dhiyaachuu danda'a kun hunda hin qabdu jedhe ishi mana isaa haadha keetti galchite sanawoo innaan manicha ibini nutu hin binne malee mootummaa miti kan kenneefi bifa bittaatiin kondominiyeemiidha hin binnee jedhe achi immoo osoma ta'eeyyuu haati koo haadha ishiiti haati ishii immoo haadha kooti annisii Shaashamanneetti mana haadha ishiiti ijaareera hojiin kee maalidha jennaan dura ani akkuma isheen jettedha waan hundumtuu wal fakkaata waan isheen haasofte waa'ee wal bartaarratti akkasumadha taaksii shufeerii laadaa shufeeriidha laalaga taaksii shufeerii laadaa shufeeriin yeroo mana haadha amaatiidha ijaaru argitani achi osoma akkana hojjennuuti booda ishee mafaana bahee galuun jalqabee ispoortii kana ofiikos kwaasiin haasaa ofiikos maaliin godhaa jedhee nan fiigas jedhee ispoortii nan hojjedhas jedhee ishee mafaanan bahee galadhe ishee hojjechiisuu ishee gargaaruu ishee maal shaakalsiisuu kanatti yeroo hundumaa yeroo koo fudhadhee jedhe achi booda konkolaataa 5 jennaan konkolaataan 5 qe'ee keessa dallaa keessa akkamittiin dhaabataa way konkolaataa nagannamoo akkamitti jettaati jedhe innaa konkolaataa isa bitamee gurguramuun 5 jettee laataa jedhe achi konkolaataa jalqabaa maaltu bitame jedhee achi kaasee takka fayyadamne ishee immoo gurgurree kana binnee achi kaasnee ishees fayyadamne konkolaataa akkasii binnee jedhe maqaa ishii dhahee jechuudha achi amma konkolaataan jiranii konkolaataa tokko ani kan qabadhee fi tokko kan isheen qabatte konkolaataa lamatu jira tokko qabatte tokko ani qabadhee malee isheen kan lakkooftu isa fakkeenyaaf konkolaataa tokko yeroo wayii fayyadamne isa boodamoo xinnoo ishii fooyya'aasaa isa gurgurree fooyya'aasaa binnaa ammas akkasuma akkasittiin isa jijjiiramaa dhufee 5 jettee lakkooftee iyyuu garuu 5 kana dallaa keessa dhaabnamoo gurgurranuni kuni sobadhaa asittis garuu gaaffii ishii keessatti yeroo asitti interviyuu taatee ragaa tokkollee hin dhiyeessine isheenii jenna maal jedha seefuun yaa'u isheenii
atileetii baay'ee cimtuu waan taateef iddoo galii ishii iddoo fidde qabeenyi ishiin fidduu beekamaadha. Eessaa akka fiddes beekamaadha. Fin atileetonni akka ishii ciccimoo waan baay'ee hojjetu. Gaamo gurguddaa hin hojjetu. Hojii gurguddaa hojjetu. Kanaafuu dhugumatti atileetiin galateeni qabeenyota kana hin qabdu jedhame wanti ragaa dhiyeessi jedhamu tokkollee hin jiru. Jedheen jechuudha. Maaliif namichi maal jedha abbaa manaa ishii ragaa malee haasofte dhufte afaanumaanii ragaa tokkollee hin kennine mana 11 naattu ragaa hin uumaa tokko hin agarsiisne konkolaataa 5 naattu homtuu ragaan agarsiisne jennaan kanaaf deebisee fi jechuudha. Dhugumatti kunoo nagarraa atileetonni dura ta'anii qabeenya isaan qabanii Gaamo isaan qaban magaalaa keessaa hoteelota gurguddoo isaan qaban ni beekna. Kanas immoo hojjetanii dhama'anii qabeenya kuufataniitu akka hojjetame eessaa qabeenyi isaanii eessaa akka dhufe walumaa galatti ifaa jira jechuudha. Kanaaf abbaan manaa galatee akkas jedhee kun hunduu sobadha jedhee isheen amma waggaa tokko asii hojii dhiisee shaakala dhiisee ispoortiin jaalladhu dhiisee golatti deebi'ee manatti deebi'ee jira. Dhuma na doorsiseetu sin ajjeesannaan jennaan. Nama guyyaa tokko barrii ol seensisan karra ol seensisan iyyuu akkam jedhu nama waggaa 10 wayii wajjin jiraatan mititi jedhe. Kuni anarraa hin eegamu. Bakka akkas jedhe jechuudha. Hundumaa hin sobeedha. Asitti immoo kun maalidha? Tokko kan inni amane hin jiru. Tokko keessa wal bartaa isaanii qofa kan inni haasa'e. Ishii amma as keessatti garuu inni seerri baay'ee hundaa olidha. Seera baay'een kabajaa. Seerri jallaadha hamma gararraatti haa galatoomanii jedhe. Warra seeraa baay'ee tokko galateeffate argitanii. Ishii achii ka'ee immoo waan baay'ee haasa'e baay'ee garuu maal godhaan hunda haasa'e deebii manni iddoo inni deddeebise wayii isinitti malee waa'ee jireenya isaanii waa'ee biyya alaa deemuu isaanii waa'ee as deemu waa'ee amantaa irratti immoo waa'ee amantaa irratti immoo isheenii pirootestaantiidha cherchiidhaanii kan gaa'ela keenya godhattee akkamitti tsabala deemasii jedhee gaafannaan asirratti waan inni deebise ani dhuguma cherchiidhaan wal fuunee yeroodhaa booda garuu nan dhiisee baakiin godhee ishee bichaa geessee tananii ishuma bichaan cherchiidhaan gaachi nan dhiisee jedhe. Ishi kana deebiin deebise kanadha asirratti nan dhiisee. Inni garuu kan jedhu yeroodhaa booda dhiisee jechuudha. Yeroo dheeraa dhiisee jechuudha. Yeroo dheeraadhaaf dhiisee ture jechuudha. Yeruma isaanii yeroo gaafa tsabala deemu sana dhiisee osoo hin taane gaafa tsabala deemee jedhee barreesseef dhiisee osoo hin taane duruma dura akka dhiisee dubbatee jechuudha cherchii. Kan biraa ishatammaa qabeenya akkamii qabdaa? Qabeenya meeqa qabdannaan? Qabeenyi kiyyaa miliyeena biliyeena kolfee muudii qabatee achi ani ammallee taanaani taaksii man hojjedha jedhe. Ammas achi maatii kiyya na gargaaraa jedhe. Haadha koo biraan jira. Ijoollee koo 3 faana haadha manaa bareedduu haadha manaa ijoollee ishiitiif yaaddu haadha manaa maalii bareedduu jechaa oolee tokkoon qabaa ijoollee 3 qabaa jedhe. Achi maatii kiyya na deeggaraa biyya alaas jiru isaantu na gargaaraa haadha kiyya faana jiraadha. Ani immoo hojiin koo kanadha. Waanan qabeenya lakkoofsifadhu siin qabu humaa siin qabu jedhee reef. Akkasii jara keenya salphaadhumatti waa'een galatee fi atileet galatee fi abbaa manaa ishee akkas safuudha.